Viidiyoo waraabee erga ture maal akka godhu dubartii wajjin meeqa Akkam jirtu naga keessanii fayyaadha nageenyi naaf fayyate isiniif isaa baay'atu jirtu baga jiraattan. Egaa akkuma argitanii viidiyoo irratti obboleettii keenya kana jechuudha. Namni akka itti bayan malee akka itti galan hin beekanii jedhan sana obboleeyyan tiyya. Akka itti bayan malee akka itti galan hin beekan. Keessattuu ijoolleen keenya ijoolleen biyya ormaa keessa jirru tuni ni gallaa ni nyaannaa ni dhugnaa jechuu xinnoo ni ulfaata ni dalagnaa malee boruu keenya hin beeknu jechuudha. Garuu biyya yoo taate duutii teettis maatii keettis bira jirta. Garuu nuti biyya ormaa kana waan qabdu waan kee hunda isaatu laaltee xinnoo ulfaataadha jechuudha. Waayini akka baatetti nama nambisini nagaan nu agalchu maatii keenyatti maatiin keenya dalagattee galti jedhee kasii eegu ilmoo qabu waa hedduu kan eegu ni jira jechuudha. Ati ofiin kan kee dalagadhee xaaradhee mana namaa kana keessaa gadi bahee nama jalaa gadi bahee galeetiniin bakka guddatti of eega jettee faayyaadha jechuudha. Yaanni keenya akkas hunduma keenya jechuudha. Garuu wanta hin eegne yoo si mudatu akkuma argitan obboleettiin keenya kun waan itti araaramu maatii aanaalii ishii jabinna alaa tufu akkuma argitan kunoo boqattee jirti. Umriin kaaleema kunoon neengadu laayif irra jirti guyyaa jechuudha. Laayif irra jirti daqiiqaa 20-30 booda laayifii jirti jedha. Haganumatti boqatte jechuun maal jechuun maaltu ta'aa jira? Ani kana dhibee maaltu uumamaa jira? Ijoollee teenya biyya ormaa kana keessatti maaltu ta'amaa jira? Maaltu uumamaa jira? Wanti ta'amaa jiru yookaan akkasumas adeemaa jiru maalidha? Kanaan dura akkuma argitanii ijoolleen keenya baay'een kun hudhaan offaalmiste jedha, kun immoo ajjeesamte jedhu, kun maal jedhu adeem duutii ijoollee keenya biyya ormaa kuni kan gara miidiyaa ol bahee argamaa jirudha malee baay'een isaa kan hin argamne kan harka irra caalu kan hin argamne hedduun baay'een isaanii jiran jechuudha. Hedduun isaanii kan badanii kan dhabamanii maatiin karaa miidiyaa adda addaatiin booyaa yookaan iyyaa jiran inni argina. Waggaa gana geessee argineen beeknu duute jirtii siin beeknu dalagadha jettee biyyaa baatee jedhamu hedduun ni jiran jechuudha. Argaa jira jechuudha. Haga yoomii namni keenya baay'een osoo biyya ormaa kun hafee osoo deemu baattanii biyyuma teessan irratti illee xinnollee taatu dalagatee osoo jiraate namni kan jedhamu jira jechuudha. Ni jira jechuudha. Garuu akkati yaaddi miti waan sitti dhufu beeku har'a nagaa taata boru waan taatu beektu jechuudha. Waaqayyoon nu haatiisu waa'ee namaa eegu kan lubbuu ijoollee keenya dabarsu egaa manoota madaamii keessatti illee ta'anii iddoo ijaazattis ta'anii iddoo garagaratti lubbuun kan darbu argina jechuudha. Ijoollee keenya maalidha maaltu dabarsa lubbuu amma nagaa immoo maaltu lubbuu dabarsa jechuudha. Kanaan dura obboleettii dheessiteetiin kan dhufte gara yoo gara darbituun tanaan darbitaa jette waan isiin darbiteen hin beekamu osoo waan namni darbuun beekame amma akka dhiyoo tana baay'eedha. Kan ol bahee argamu kan argina malee ijaanii kan hin mul'anne baay'eedha jechuudha. Kanaaf miidhaan ijoollee keenyarra maalidha wanti dhahee ajjeesu dhibeen qabdu daqiiqaa muraasa miidiyaarra taphachaa jirti. Kolfaa taphattee daqiiqaa muraasa keessatti maal taate daatti laatammoo dhayanii ajjeesammoo kanaan dura dheessitee namni kennallee waan hin beekamu yeroo ammaa kan obboleeyyan kiyya waan inni nama haatiisu malee namni illee rakkisaa ta'ee jira gizee ammaa kana jechuudha. Dhiyoo kan dheessitee gola ormaatii dheessitee baatee ejansii dhufte jettee deebitee teessee achi keessa jirti. Osoo ishiin achi keessa jirtu maallaqaaf jecha hin gurguratanii waan jarri isii godhe
araboota faa ajjeesanii araboota ajjeesuutiin intalattiisanii jarru ajjeesuu hidan na ajjeesuu hidan ka jedhu ulaa jalatti cufee isiin dhokattee karaa fooddatiin gootee baddee baatee ka isiin biiroo ishitti deebite biiroo keessatti ofuute haadan ofuute jedhanii kudhanii ajjeesanii namni abbaa kanan jenneeni namni keenya inuu silaa hin beekama guyyaa takka lama paap jedha miidiyaa kana gubbaadha guyyaa lama sadiin iyyaa lammata deebiin dubbatu namni keenya eessa buutee eessa geettee galtee maalirra ga'ee dhugaan ba'ee hin jedhamu guyyaa lama dubbatama wanni nama keenya jechuudha guyyaa lama dubbatama achi daanga namni as garagalee abbaa kana siin jedhu jechuudha amma poliitii keenya kan kalee dheengaree talee duute tana hadas dubbatame maal tajjees akkamitti deeme qorannoo ishii maali hin geggeeffamu bakka cixattamte ishilleen tunillee tadhiyoo akkas boqotte sunillee ofuute dhanillee ofii ofuute uummata hudhaan akkas tajjeessa sun inumaa lafa jara ofuute jedhani hudhaan gaaratti hidhamtee ni qofa jechuun lafa irratti ofuute hin duutu hudhaanii akka waan isiin ofii ofuute akka namatti achi shabba godhan sila argaatu waan tokko jechuudha miidiyaa kana waan adeemaa jiru nama keenya irratti jechuudha gariin haga irra ga'utti immoo waan dubbatullee waa homaatti fakkaatullee ka irra waa ga'e ka iyyataa jiru anarrallee borga nama hin gayaa wanni kunii jedhi sila of eegdee of hin baaftu ka jirtu gola oromaan ka jirtu iddoo jirtu keessattuu ombarra jarra caalaa amma yeroo ammaa kana ka walitti garaa jabaatee kan wal nyaataa kan maallaqaa jecha kan wal gurgurataa jiru kan dubbii obsa wal dhageeffatu wal dhaga'u hooyi wal dadhabee hiriyyaan fi hiriyyaan ta'anii hiriyaa lamaan ta'anii wal dhaga'uuf dhabuu dadhabanii wal ajjeechaa zayitii walirratti gannaquu wal hudhuu wal ukkaamsuu wanta akkanaa kana jechuudha amma duuti ishiin duute kuni namni daqiiqaa muraasa nagaa ta'ee booddee duute yoo jedhamu akkuma obboleettiin keenya akkuma ishiin dhiyoo kana sababa aan of ga'ee jira jireenya addunyaa naaf ga'ee jira jedhee ishiin boqotte isiin inumaa dubbatteetiin iyyuu ka of ajjeeste jechuudha tuni namni daqiiqaa muraasa nagaa ture kolfaa taphattee booddee daqiiqaa muraasa keessatti du'e jechuun boqotee yoo jedhanii maaltu boqochiisadha dawaa dhobaasan hin fuudhan hin ukkaamsan kana kan hin qoratamee qorannoon jalan ga'u nama keenya waan inni isaan beekamu duuta bakka guyyaa lama sirraan dubbatamaa namni abbaa kana siin jedhu naanilleen boru kanumaa bara kana du'uma kana na eeggataa hin jiru yookaan akkana taatu taate kamaal jiru hin jirtu biyya ormaa keessatti yeroo ammaa osoo rakkattee baatee yookaan kasi gurguratu keetuma jechuudha dhiiguma keessa namuma kan keetti hamakummaan ati hiyyatu jechuun si gurgurataa jira jechuudha yeroo ammaa kana jechuudha ombaa gara biraa miti kanaaf jireenyi biyya ormaa ulfaataadha biyya kan kee yoo taate maal jedhaa roomichi biyya keetitu siyaa nyaatu reeffa kan kee duutee jechuudha biyya ormaatti jechuudha gatamura firiijitti shamura tortorra reeffa keenya namni fe'uu dhabameetiin jechuudha kanaaf ka waan haa baasuu dhiiga ishiitiin akkamiin akkas tartee ofiis rabbirraallee dhufee waan hin beeku baay'ee ulfaataadha akkaataa tartullee tartu waan itti araaramu maatii ishee jabinaa laatuu fi asirraa barnoota baradhaa ammi ho'aa fuuna funyaanis dhiiga si fixaa ho'a jechuudha dadhabii tarii ho'a ta'e onneen ishii dadhabee waan taate rabbii naa beeku argine kan bira jiru beeka akkamiin akka tarte namni bira jiru haala kamiin rabbii fi ishii qofatu beeka kanaaf diingata waan akkanaa nurraa qabu sinin jedha obboleen xiyyaa galatoomaa waan na dhageeffattaniif galatoomaa waan waatiisu hundumni keenya iddoo jiru nu beeyna nagaan naa tura of eeggannoo godha waan nama eegu